Iqaamaan naaf hin ejjetamne naattis argisiisanii hin beekanii ani garuu waggaa tokkoo fi ji'a 5 fixeetiin jira akkasumas immoo paaspoortiin kiyyaallee yeroon isaa irra darbee jira akka mangodhaa warra jettan gaaffii baay'ee jechuudha. Dabalataan immoo yooni biyya waggaa 2tti biyya galee yoon hin deebi'a je'eetiin yoon galee yoon deebi'uudha baadhee rakkoo akkamiitu narra ga'uu danda'a maal na godhu laatii warra jedhaniif jechuudha. Asumaan tolchaatii na dhaggeeffadha gaaffii keessan hunda as jalatti dhagaahachuu ni dandeessu. Nagaa waaqayyoo isiniif haa ta'u. Hordoftootaa fi jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota kiyyaa warri mana koof haaraa taatan maatinaa ta'uu hin dagatinaa isiniin jedha. Egaa gaaffii keessan irratti jechuudha. Ani iqaamaa naaf hin ejjetamne tokkoffaa irratti iqaamaan naaf hin ejjetamne garuu ani waggaa tokkoo fi ji'a 5 fixeen jira kan jette jechuudha obboleettiin keenya. Iqaamaa jechuun egaa ani akkaman godhaa asitti hanafamoo gaafan galuu rakkoo akkamiitu akkam narra ga'a qaxxaamuu yookiin immoo adabamuu nan danda'a isa jettuuf jechuudha. Nama baay'ee ilaallatuu danda'a namoota baay'eef gaaffii ta'uu danda'a jechuudha. Iqaamaa jechuun eeyyama biyya ati keessa jirtu kan amma ati hojjettu kontiraata waggaa 2 keessa hanga ati hojjettu ittiin baatee ittiin galuu akka dandeessu biyya kana keessatti ati seeraan akka hojjetaa jirtu kan mirkaneessu iqaamaa jedhama jechuudha. Iqaamaa jechuu kanammoo iqaamaa kanammoo eenyutu hojjeta? Asitu hojjetamoo hojjetatamoo madaamiitu hojjeta? Isa kanaaf gaaffii keessan jechuudha. Iqaamaan kan isiniif hojjetamu namni tokko kontiraataan dhufee jira yoo ta'e kontiraata waggaa 2 ittiin dhufeera yoo ta'e daldaalaan isaa dhufu karaa mootummaan isaa dhufu waggaa 2f dhuftee jirta yoo taate yoo daldaalaa irraa si fudhatte madaamiin daldala sanaaf maallaqa ati ittiin dhufte sana kaffaltee si fudhattee yoo jiraatte mana yaalaa si geessite si marmarsiistee dhiiga kee ergachee gootee iqaamaa ejjechiisti. Erga akka iqaamaan si ejjetame akkamiin bartare gaafa isaan mana yaalaa si geessan daldalaanis immoo kontiraata jedhee waggaa 2 jedhee itti si kenne kana kan iqaamaan si ejjetamuu danda'u. Ishiin immoo mana yaalaa si geessite taanaan iqaamaa hojjechuun gahee isheeti. Maaliif iqaamaa sana sitti laachuu hin dandeessu jechuudha. Iqaamaan kan isaaniiti. Maallaqa keetii miti kan ejjetamu isaanitu ejjechiisa. Yoo waggaa 2 hojjettee yookiin waggaa 3 yoo hojjette iqaamaan hin qabu yoo jette immoo ati waan adabamtu yookiin immoo waan miidhamtu tokkollee hin qabdu. Kan itti gaafatamu warra si hojjechiisatan sanadha jechuudha. Mootummaan illee isaaniin adaba malee siitiin si hin adabu, si hin ilaallatu jechuudha. Akkasuma immoo namoonni karaa daldalaatiin dhuftanii kontiraata dhaabbataan hojiin dhibee ji'a 2 ji'a 3 mana tokko ji'a 2 mana tokko ji'a 3 hojjettanii baatan iqaamaan isiniif hin ejjetamu. Yoo kontiraata ta'e qofa madaamiin kan ishee maallaqa ishee baaftee iqaamaa siif ejjettu. Yoo immoo ji'a 2 ji'a 1 ji'a 2 mana namaarra deemtee daldalaan si ejjechiisa ta'e immoo kan itti gaafatamu daldaalicha isa si fidedha jechuudha malee kan itti gaafatamu si miti jechuudha. Asirrattis ati kan dhufte seeraan biyya kana keessa galteetta waan ta'eef kan itti gaafatamu daldaalicha si fidedha jechuudha. Akkasumas immoo paaspoortiin kiyya immoo expaayirdii ta'ee jira. Maallaqa isaa eenyutu kaffalaa kan jedhuuf jechuudha. Paaspoortii jechuun waggaa 5 guutuu si tajaajile waggaa 5 booda immoo expaayirdii yookiin immoo yeroon isaa irra darbee jira yoo ta'e yoo fedha madaamii kee yookiin immoo namicha si hojjechiisatu sana ta'e qofa birrii isaatiin siif hojjechiisa. Yoo fedha isaa miti ta'e fedha isaa miti yoo ta'e garuu kan hojjechiifatu si mataa kee maallaqa keetiin jechuudha. Biyya jirtutti maallaqa biyya jirtu sana baasee kan hojjechiifachuu danda'u sidha jechuudha. Fakkeenyaaf Saawudii teessee yoo amman kana saayitii kanatti si jala expaayirdii ta'eera yoo ta'e birrii Saawudii riyaala 700f birrii 15 kaffaltaa jechuudha. 700f 15 kaffaltee ofii kee haaromsiisisatta kan si geessu eenyu arabichuma si geessa jechuudha. Yoo nama gaarii ta'e yoo ofiisaa tolaa ta'e immoo ofiisaayyuu siif
hojjechiisuu danda'a jechuudha. Kanaafuu paaspoortiin kan keeti iqaamaan kan saati. Kana gidduutti yeroo iqaamaan yaadda'in waggaa 2 fixxee waggaa 1 fixxee waa'een iqaamaa si yaaddessiin kontiraata jirta yoo ta'es daldalaatiin dhufteetta yoo ta'es waa'een iqaamaa waan si yaachisu hin qabu jechuudha. Expired yoo ta'es kan itti adabamee kaffalu isaanidha. Hin ejjenne yoo ta'es kan itti adabamee kaffalu isaanidha jechuudha. Warra biyya kana si fidedha jechuudha. Garuu warri bakkee ejjetan immoo warri illee gaalii yookiin seeraan ala jiraatan immoo iqaamaa hin qaban waan ta'eef isaan durumaayyuu seeraan alaa namni iqaamaa itti gaafatamummaa fudhatee hojjetuufillee hin jiru jechuudha. Akkasuma immoo ani waggaa 2 fixee galuu barbaada. Madamiin kiyya immoo darsoo marsii yookiin immoo akkan biyya kana deebi'u na barbaaddi. Ani immoo mana kanatti deebi'uu hin barbaadu. Nan siif deebi'a je'ee jaalalaan biraa ba'uu barbaada. Gaafa hin galee immoo yoon galee biyya biraa deeme yookiin immoo biyyuma kanatti yoon deebi'e waan na adabsiisu qabamoo isa je'uuf immoo jechuudha. Amma fakkeenyaaf ani galeen deebi'eera jechuudha. Eeyyamaan galeen deebi'e. Yoo fakkeenya eeyyama fudhattee dhugumatti mana sanatti deebita yoo taate rakkoo tokkollee hin qabu. Garuu amma fakkeenya Saudii teessee galeen siif deebi'a jettee himuun barbaanne bakka walumaa galatti manichi sun sittiin tolle yoo ta'e hin fedhu mana kana jettee biyya abbaa keetti galtee biyya biraa deemuu yookiin immoo biyyuma kana ufuu yoo barbaadde immoo jechuudha. Siniifan deebi'a jettee isaan ejjechiista. Viizaa isaan ejjechiiste viizaa kee qabattee biyya galtaa jechuudha. Gaafa viizaa kee qabattee biyya galtee ji'a 2 yookiin ji'a 3 eeyyama fudhatteetta yoo taate yoo immoo galteet immoo hin barbaadu manuma sanatti hin deebi'u yoo jettee viizaa sana kaansileeshinii ta'a jechuudha. Yoo ati biyya biraa deemte biyya biraa deemuudhaaf dursitee boqonnaa ji'a 3 fudhattee jirta yoo taate fakkeenya Saudiirraa yoo galte Dubaay deemta yoo taate ji'a 3 boqonnaa fudhattee yoo taa'e ji'a 2 boqodhuuti otoo jiini 3 sun hin dhumiin Dubaay safaruu dandeessa yookiin Dubaay deemuu dandeessa jechuudha. Otoo viizaan sun kaansileeshinii hin ta'in ji'a 3 yoo ati fixxe ati ufuu yoo ati didde isaan dhaqanii maal godhu kaansileeshinii gochuu danda'u jechuudha. Darbee immoo viizaa tokko Saudii irraa fuutee galteetta yoo ta'e yookiin Dubaay irraa fuutee galteetta biyya kamiyyuu haa ta'u viizaa tokko fuutee galteetta yoo ta'e nan deebi'a jettee biyyicha baate sanatti mana nama hambiraaf deebi'uu hin dandeessu. Manichuma baate sanatti deebi'uu dandeessa malee mana nama biraa galuu hin dandeessu. Biyyicha sanatti deebi'uu hin dandeessu. Maaliif viizaa lamaan deemuu hin dandeessu jechuudha. Fakkeenya ishiin sun viizaa si ejjetteetti waan ta'eef amma immoo nama hambiraatiin immoo daldalaanis haa ta'u yookiin viizaa argattees haa ta'u shawwaddee ji'attis haa ta'u ji'a lamaanis haa ta'u yoo deebi'uu barbaadde biyyicha baate sanatti deebi'uu hin dandeessu. Maaliif viizaan lama hin ejjetamu jechuudha. Sababiinsaa yeroo ati ashaaraa gootu akka viizaan siif ejjetamee jiru akka ati biyya kanatti deebitu achi keessaa ba'a jechuudha. Ni mul'ata jechuudha. Kanaafuu ni qabamta. Nama baay'eetu gaaffii akka kanaa na gaafateera. Darbee immoo yoon ani immoo calliseema viizaama sana qaba'ee taa'ee biyya abbaa makootti galee Itoophiyaatti galee callisee mana abbaa koo taa'ee rakkoon tokko narra gahaa yoo jette immoo rakkoon tokkollee sirra ga'uu hin danda'u. Sababiinsa ati qaamaa fuutee viizaa fuutee galtee yoo waaqa sodaatta rabbiin sodaatta ta'e bichaa adaba rabbii yookiin adaba waaqaa yoo ta'e malee namaan adabamuu hin dandeessu jechuudha. Galtee viizansii deebi'a abshir ani manuma kanatti deebi'a jettee birrii baasiftee iqaamaa viizaa ejjechiiftee iqaamaa kee qabattee biyya galtee zim jettee achumaan biyyatti hafuu ni dandeessa. Garuu akka seeraatti maallaqa isaa baasee ejjeta namichi sunis inni si ejjetu sun bishaaniin miti kan inni ejjetu jechuudha. Bishaaniin ejjeta otoo hin taane maallaqa isaatiin dafqa isaatiin ejjeta. Garuu namatti hin tolu. Dafqa namaa fuudhanii nama goyyomsanii yoo galanii achumaan hafanii namatti hin tolu jechuudha. Yoo akkam gochuu barbaadduree jaalalaan biraa deema ishiin na jaallatti yoon galummoo hin jibbiti yoon galee hin deebi'u jedhee hin jibbiti yoo jettan maal jettu beekta? Neetwoorkiin biyya keenyaa sirrii miti. Biyya keenyaa naannaa ani jiru sana neetwoorkiin hin jiru biyya galeen
gaafa ani isinii dawwalu isin immoo karaa waatsaappiidhaan viizaa naaf ergaa jechuu dandeessa jechuudha. Ani gizeen dura galee asirraa jechuudha viizaa fuudheen gale. Tikkeetti waan hundumaa immoo galeen isinii dawwalan jedhe. Galeen dhuguma deebi'u hin deebi'u ganaa wanti ta'u hin beekamu waan irra ga'amu hin beekamu waan ta'eef ganaa fedhii gaafan godhadhe dhugumatti ani deebi'uudhaaf fedhiin qaba garuu hin beekamu. Otoon akka tasaa hafe immoo dafqi namicha kanaa narratti hafa kun immoo cubbuu naaf ta'a jedhee sodaadhee ani biyya galee isiniif hin dawwalan jedhe. Dhugumatti biyya galee gaafan ufuuf fedhii godhe torban lamatti hafee isaanitti dawwalee qopheessaa viizaas tikkeettii kiyyas naaf ergaa yeroon jedhe haqeen imbaasii jechuudha imbaasii Itoophiyaa kan Saawudii haqee fudhadheen gaafa naqe isaan viizaa kusnaa erganii karaa waatsaappiin iqaamaa sanallee hojjechiisanii haaressanii hunduma suuraa naa ergan. Suuraa sana fuudhee piriintii godheen isa qabadheetii darbee jechuudha. Akkasittis deebi'uu dandeessa. Namoota baay'eetu gaaffii akka kanaa na gaafattaniif deebii isinii ta'eera. Warri isinitti tole immoo laayik itti godhaa. Hanga gaaffii adda addaa qabaattan na gaafachuu dandeessu. Turtii gaarii isiniin jedhaa shaashambaa jechaa jira qodaa koo dhiqeetiin jechuudha. Warri isinitti tole akka laayik itoon godhiin hin darbe.